Atillee sumillee baastee ajjeesu lekaatu sababa nu taatee jirti akka gadditee itti yaaddee gara kiyya deebiteet ammas hayyamtee jirti har'a booda shira nutti xaxxullee yoo namni si bitee si ergellee yaada adda addaa qabbus nurraa kanarra garuu yaadaan qaba yaada maal naaf liqinfamne inaaman hanga rooziin abbaa ilmootiif haadha ilmoo waliin ta'uudhaaf deemna eenyumtuu jidduu keenya keessa akka galu hin barbaannu jedhanii beezadhaaf himaniitii jiru jechuudha. Saayidoonii fi Roozanii maashaallah baay'ee tokko nama gammachiisa. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtanii nagaa qabdu an nagaan qaba galata rabbii bakka jirtanitti nageenya rabbii isiniif haa baay'atu hunduma keessaniifuu. Egaan akkuma argitanitti akeekkachiisa isa dhumaa kennaniifii jiru jechuudha. Kanaan booddee beezan akka maqaa Saayidoo hin dhoofne akkasuma immoo egaa akka innaa kaan Saayidoo koo sin jaalladhaa maalidhaa si biratti galuun qaba maal jetteen beektu kana dura uffata ishee harattee dilaachi galuudhaaf gaafa kan kaatefaattu jira. Innaa Roozan amma gaachela murteetii abbaa manaa kootii kanaafiyyuu namni tokkoyyuu itti siquu hin qabu hangan ani jirutti jettee dubbatteetii jirti jechuudha. Kanaanraan immoo caalaa yoo lakkii nan dubbadhaa lakkii ittan siqaa lakkii akkuma duriitittiin haasa'a yoo jettee maal akkan godhuu qabu anis nan beekaa. Anis murteesseen jira atis qophaa'itii na eeggadhu jechaaniitii jirti jechuudha. Akkasuma beezanis dubbicha gara miidhamsaatti geessuu hin barbaanne haalichi gaafa ishiin ilaaltu sodaachisaatti fakkaate natti fakkaata gaafan ilaalu. Kanaafiyyuu balleessa koo hundumaafuu isa darbe hundaaf dhiifamaa akka inni mana hospitaala galee jirullee sitti himee raawwadhee haalichin ani sitti himeen haala ulfaataa akka ta'e naagaleetii jira. Kanaafiyyuu dhiifama naaf godhi jettee dhiifama ishee gaafatteetii jirti. Egaan akkuma argitanii Saayidoodhaan immoo osoo mana hidhaa gallee erguma tokko galla jetteeni sababni isaa maaliifi ani beezadhaaf Roozadhaafi summii miti waan fedhe boombiyyuu liqimsuu nan danda'a naan hin jenne ati yeroo mana yaalaa jirtutti waanumaati naan jetteen bayeetii dubbadhe malee ani maalan balleesse jechaanitii turte. Egaa haa ta'u malee Saayidoon yeroo sanatti viidiyoo sana waraabdee raawwattee baastee geessitee ishiitti himta jedhee yaadetii miti. Ati akkas jettee natti dubbannaanaan akkasiin jedhee malee jedhee raawwateetti dubbataatii ture. Egaan haa ta'u malee jarri kun garuu waliigaluun isaanii baay'uma tokko nama gammachiisa. Egaa Sumayyaa irraas dubbataniitii jiru. Sumayyaanis kana booddee akka maqaa kan koo hin dhoofne jedheetii dubbateetii jira jechuudha. Saayidoon akkuma dhageessanitti lammata akka maqaa koo hin dhoofne kanaan booddee egaa baay'ee ishee obseetiin hin jira. Baay'ee ishee eegetiin hin jira. Ilmoo koollee natti argisiisti jedhee eegetiin hin jira. Akkasuma ishiin illee deebitee raawwattee gara kootti dhufti jedhee eegetiin hin jira. Kana hunduma keessayyuu darbeetii jira wanti hundinuuyyuu nattis ilmoo koos natti argisiisaa hin jirtu. Ofishiitiifis waan natti deebi'uutiif itti yaadaa hin jirtu. Nda'uum namoota natti dhiyaataa jiran akkanarraa fagaataniif wantoota baay'ee jechaa akka jirtu dhagayeetiin hin jira. Jedhee raawwatee dubbateetii jira. Akkuma beekamu viidiyoo guyyaa kaleessaa Sumayyaan hojjattee gaafa ilaallu viidiyoo baay'ee nama aarsudha jechuudha. Viidiyichi ishiin hojjatte lamin jecha jedhamoo hin qabne jette jechuudha. Lamin hoggaa hanga kanaa aggamittiin isin wajjin jiraachuu dandeesse nama kana jaalatteetu jaalala namni kun jaalala ishiidhaaf kenninaanu wajjin jiraatatii turte jechuudha. Nama tokko hoggaa 10 miti hoggaa 8 miti jechuudha. Namni guyyaa tokko torbee tokko nama faana jaalala namni sun jaalala siif hin qabu yoo ta'e nama tokko faana jiraachuu hin dandeessu jechuudha. Jaalalli jechuun waa baay'eedha. Nyaata qofa miti kan nama barbaachisu. Waa hunda keessatti jireenya keessatti jaalala qabaachuudha jechuudha. Jaalalatu dursa waan hundumaayyuu jechuudha. Qabeenyas waan hundumaayyuu kan dursu maayini jaalala jechuudha. Jaalala qabataanan namni tokko agabuullee jiraachuu danda'a. Namni wal jaalatu jechuudha. Jaalala qabda taanaan jaalala sanaan
jireenya kan kee bareeffachuu dandeessa jechuudha. Yoo jaalalli jiraate qabeenyis dhufuu danda'a. Yoo jaalalli jiraate wanti hundinuu ta'uu danda'a jechuudha. So kanaafiyyuu Sumayyaan dogoggora guddaadha. Yoo kaleessaa keessatti kan ishiin dubbatte Saidoon yakka jetteet ofii ishiitii of yakkite jechuudha. Ofii ishiitiif of yakkite deebite jechuudha. Saidoon yakka jettee akkasuma akka Roozan Saidoo irraa fagaattuun godha jettee raawwatteet iddoo akka ishiin isatti dhiyaattu. Iddoo akka ishiin isa jaallattu jechuudha. Akka ishiin daran isa jaallattu taasiste. Sababni isaa inni jecha jedhamuu hin qabnedha jechi ishiin jette sun. Inna waan jedhamuu hin qabne waan dubbatamuu hin qabnedha. Otoo haaluma biraatiin bakka Roozaa fuudhuu hin qabu. Jetteetuma otoo jala murtee dhiiste illee haa ta'u. Gin jechi ishiin Saidoon jaalalan beeku. Dubartii ari'uu malee, dubartii duukaa fiiguu malee, siifan du'a kan jedhani hundumaan si fuudha jechuun malee jaalalan beeku. Gaafa jettu na gaafa itti galte irra rakkatti. Maaf rakkatti mucaa bareedduun kun maaliin kun jettee raawwattee jechuudha kan dubbataatii turte. Egaan in ulfaata jechuudha waan kana gammatanii dubbachuun. Jecha kana jechuun iyyuu namatti ulfaata. Namni waggaa hanga kana wajjin jiraatee ilmoo waliin horee ebeluun kun jaalalan beeku. Fiqira haqam jettee yoo dubbattu hiikabdaal bakka maaliifin afaanuma irraayyuu baafachuudhaaf namatti ulfaata jechuudha. So sababa kana ta'eefuu Roozan har'a gonkumayyuu waamuu Sumayyaayyuu hin dubbanne gaafa viidiyoo keessatti dhageenyu Saidootu hunda'uun Sumayyaanis atis kanaan booda jireenya keenya keessaa bahaa nuti jiraachuu barbaanna wal jaallanna wal fuunee ilmaan walirraa horuu barbaanna jedhee raawwatee kan dubbate Roozattillee Beezattillee kan dubbate eenyudha Saidoodha malee waamuma Sumayyaayyuu hin dubbanne Roozan har'a jechuudha. Sababni isaa maal innaa kan Sumayyaa baay'een jaalladha hiriyyaatiyya jettee raawwatte hin jajje jechuudha. Roozaa mataan ishee Sumayyaadhaan hin jajjiin jechuudha. Hin jaallattiin illee gin har'a zimmi jettee waayuma ishiiyyuu hin dubbanne jechuudha. So akka itti hartee jirtu akkanumattuu irraa beekameetii jira jechuudha. Akkanumattuu akka Sumayyaatti hartee jirtu irraa beekameetii jira jechoota ishiin itti kaleessa fayyadamte santu ishee aarsee natti fakkaata. So jarri hunda'uun ishiin walirraan fageessadhaan waa baay'ee jettee jarri hunda'uun walitti maxxananii wal jaallatanii walitti maramanii jiru. Egaa kunoo maannaat Beezan illee dhiifama gaafatteetii jireenya keessan keessa hin galu kana booddee Rabbi walitti sinaa urgeessu walitti sinaa mi'eessu jetteenitii jirti. Sumayyaatis akkasumatti qurxii kee bariitii jara kana walitti akka isaan urgaan walitti akka isaan mi'aan akka isaan walitti horanii ilmaan walirraa argatan isaan eebbisiitii keessaa wulliqqa jedhiitii bayii. Dhugaadhumaan osoo hin jaallattu taate osoo fedha isaa hin qabdu taate osoo fedhii isaa hin qabdu taate silaa galab jettee raawwattee teessaa asiif achi deemtee waa 90 dubbattuu turte. Innaa qannaateetiin aan hin jedhinaa jettee turte qinaatiin kana caaleen jiru qantashno ከዚህ እንበልጣለን እንዴ?